Yommuu jedhu ija miti kan inni jedhu. Ishee hin dheerate miti? Xinnoo ishiin dheerate. Hin sobiinaatii ee jedhaa homaa rakkoo hin qabu. Ishi wantoota kana inni maa inni wanti sun maa inni isinitti meetan xumuraa እግዚአብሔርን በመምሰል Waaqayyo fakkaachuudhaan የወንድማማችን መዋደድ jaalala obbolummaa በወንድማማችን መዋደድ jaalala obbolummaa irratti ፍቅርን ጨምሩ jaalala dabalaa. Namni kana hin qabne maal jaamaadha. Jaalala namni hin qabne, jaalala namni dhabe, wantoota kana Waaqayyo fakkaachuudhaan obbolummaa irratti immoo jaalala dabalaa. Namni kana hin qabaanne jaamaadha jedhe. Jaalala dhabnee jaamaa ta'urraa Waaqayyo nu haa eegu. Jaalala dhabnee jaamnee akka hin jiraanne Waaqayyo nu haa eegu. Yeroo keenya yeroo tokko tokko waan barbaachisu irratti dhiifneeti waan barbaachisne irratti yeroo gubnu jira. Waan gabaabduu tokko isinitti meetan xumuraa. ለቅርጫት ጊዜ የለኝም በሉ እስቲ፣ በሉ እስቲ። Shaalii jenna nuti waan jettan hin beeku. Shaaliidha miti? Guuboo? Shaalii yookaan immoo guuboodhaaf maal hin qabu? Yeroo hin qabu. Abbaa tokkotu jira. Abbaa Yohaannis Hatsiir yookaan immoo Yohaannis isa gabaabaa jechuudha. Yohaannis inni gabaabaa mana isaa keessa taa'ee Waaqayyo wajjin ergamoota Waaqayyo wajjin otoo haasa'uu, otoo dubbatuu, otoo kadhatuu inni sammuunsaa lapheensaa hundi gara samiitti ol ba'ee Waaqayyo wajjin otoo kadhannaa gochaa jiruu abbaan tokko immoo monoksee wayii dhufee harka rukute. Durigaa manni durii akkuma beektan akkarraa har'a jijjiirameera yookaan taa'anii cir gochuun danda'ama miti nama waamuudhaaf ጊዜ ስለተቀየረ እንደ ጊዜው ነው። Kanaafuu aluma dhaabbattee cir gottee nama waamuu dandeessa. Maxiriyaa ishii tuqxee jechuudha yeroo sana hin jiru. Yookaan immoo akkana gootee balbala dhaantee miti kan waamtu innis hin jiru yeroo sana. Balbalumti sunuu ciraaroo waan ta'uu dandeessuuf harka rukute. Harka rukunnaan Yohaannis Hatsiir kadhannaa isaarraa dhufee eenyu jedhuu jedhe. Balbala isaa banee nagaadhaa maal ajajamu jedheen. Maaloo shaalii naa ergisii jedheen. Tole jedheen ol deebi'e. Yohaannis Hatsiir namicha shaalii ergifachuu dhufeef tole jedhee ol seenee yemmuudhuma sana irraanfatee gara kadhannaa isaatti deebi'e. Isinii galeera? Dhaga'amaa wanti kun? Booda Yohaannis Hatsiir irraanfatee kadhannaa isaa osoo kadhatuu Waaqayyo wajjin gara samiitti laphee isaa gara samiitti ol qabee yemmuu Waaqayyoon kadhatu namichi dhaabbatee monokseen sun dhaabbatee yemmuu dadhabu ammas harka rukute. Harka rukunnaan Yohaannis Hatsiir dhufee ammas maal barbaaddee jedhee lammaffaa maal barbaade namichi? Natti himaa maal barbaade? Shaaliin barbaade, maaloo shaaliin barbaade siin jedheen bar duratti shaalii naa kenni jennaan jedhee ol deebi'e. Ol deebi'ee ammasuma sanatti irraanfatee gara kadhannaa isaatti. Inni eenyu wajjin jira? Eenyu wajjin jira? Kanaasa eenyu wajjin? Waaqayyo wajjin. Namichi ammas dhaabbatee yommuu dadhabu sadaffaa harka rukutee waame. Harka rukunnaan Yohaannis inni gabaabaa ammas balbala isaa banee dhufe, maal barbaadde? Nama diqqu maal barbaadde jennaan, maaloo duratti shaalii naa ergisisiin jedheera. Shaalii kadhachuun dhufee shaalii sana naa ergisisiin jedheen bari. Shaaliidhaaf yeroo qabu galitti fudhadhu. Sinii galee yeroo keenya shaalii irratti balleessuurra Waaqayyoon waa eegu. Yohaannis achi jedhee jedhan shaaliidhaaf yeroo qabu seenitii fudhadhu jedheen. Kan dhageenya laphee keenyatti nu haa bulchuu. Waaqayyo hunda keenya wajjin haa ta'u. Kadhannaan abbootii keenyaa hunda keenya wajjin haa ta'u. Biyya keenyas biyya nagaa, biyya jaalalaa, biyya tokkummaa nuuf haa taasisu. Hunda keenyas nagaaf fayyinaan nu haa eegu. Jaalalaaf tokkummaa nuuf haa kennu. Daa'imman nuuf haa guddisu. Maanguddoo nuuf haa jajjabeessu. Warra dhukkubsatan nuuf haa fayyisu. Warra boqotan nuuf haa maaru. Kadhannaa fi eebbi qulqulleettii Dubroo Maariyaam giiftii keenya hunda keenya wajjin haa ta'u. Galateeffamaa.